Liinaan jaalallee naatii taatee taqabbaltee jirti. Yeroo duraatiif naatii baay'ee tokko nama jibbu nama itti qeequ ture macarrashaa gubbaa jaalallee isaa taatee argamtee jirti. Baay'ee tokko jaalattee yeroo gaarii kan waliin bashannananii waliin waa'ee jireenyaa gara isaanii fuulduraa maaltu irratti akka argamu kan waliin dabarsaa turanidha. Yaa ta'u malee diraamaa kanarraa yeroo duraatiif waan tokko viidiyoo darbeerraa kan asii yaadachiisu ta'a. Innis xinaat jaalallee kiirraa ishee ganamaa baay'ee inaafirraan kan ka'e barbareellee hanga xultee mana yaalaa ishee geelchitu turtee jirti. Yaa ta'u malee yeroo ammaatiif isheenis jaalalleen isaa gara mana kiirraa dhuftee waliin kan jiranidha. Xinaat ati gochaan ani balii kiyya kana gisee ati baastee irratti himtee anis immoo akka ati dubbachuu dandeessu baasee si hima jechuudhaan oduu as faraarraatu diraamaan kan kun kan xumure jechuudha. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota maatii dhimma jalatti argamtan jirra jechuun ani jira. Har'ammoo diraamaan keenya akkuma itti fufeedha. Kurubeel kishinii keessa jaajee gaddee waa'ee sannii osoo yaadaa jiru tsinaat itti dhayxee tsinaat kurubeel maal taatee maa yaadaan taksattee jettee gaafattee turte. Yaa ta'u malee kurubeelis ani nama jaalatan tokko jibbuun hin danda'ama. Sannii ani baay'een jaaladha osoo jedhee maqaa ishee dha'aa jiru. Sanniin itti dhufte isheenis maalinni jechuudhaan gaafii gaafattee tsinaat ay hoomaa miti sanniyyee dhuftee jechuudhaan deebii gaafii kana gaafatte eeyyanii dhufee jira bakka koottaa saaloniin taa'ee eegaa jechuudhaan sanniin deebii deebisteef. Kurbeelis ay bakka hin deemin. Kurbeelis ay hin deemin anunan deemaa sin koottaa haasaa jechuudhaan gaafii kana deebiseef. Sanniinis ani koo nama tidaarii keessa jiru baala tidaarii koo keessa hin jira gaa'ela keessa hin jira akkamitti yaada kana naan jetta jechuudhaan tsidaat baay'ee tokko gadditee gaafii kana gaafatte garuu maaliif abbaa manaa koo taqabbaluu hin dandeenye jechuudhaan guddaa tokko aartee tsinaat gaafatte ay akkas jechuu miti yeroo hunda koo gurbeel sida kee malee yaadan biraa hin qabu baay'ee si jaalata jechuudhaan deebii deebisteef. Yaa ta'u malee koo ana amma mana gaa'ela keessa jiraatudha jechuudhaan deebii deebistee gara saalonii keessa deemte. Abbaa manaa koo maaliif taqabbaluu dandeessan jechuudhaan guddaa tokko aartee gara saalonii deemte. Cibriik wayis dammoo jaalala cibriikii fi naatiin osoo karaarra deemanuu waliin bashannanaa jiranuu jarree lamaan ishee yeroo hundaa cibriik takka taattalan itti dhufanii. Isaanis maal barbaadde iskii kenii jechuudhaan cibriik gaafii gaafatte. Innis garmalee aaree maaf akkasii guyyaa darbeen akkas na arrabsite jechuudhaan gaafii gaafate. Innis caalaan ani baay'ee si jaallaa kanaafuu kana roottoo kana manna ani si wayyuu jechuudhaan gaafii gaafate. Yaa ta'u malee osoo tokko lama waliin jechaa jiranuu abarraan duubaan itti dhufee maaf akkas taata maaf akkana jetta jechuudhaan cibriik gaafii gaafate. Cibriikis ani safara kana sin balleessu baannaan hoomaan beeku jechuudhaan jaalallee ishee naatii harka qabattee deemte. Asitti sanniin fi jaalalleen abbaan manaa ishee obboleettii sannii jedhanii nyaata osoo nyaachaa jiranuu sanni aggaxaamii isheen raakii gara kishinii gisee deemtu mee singurshaa jedhee sanniidhaan sanni maal jetteeni gisee raakii jirtu maaliif nan gurshinee jechuudhaan gaafii gaafattee isheenis innis maal jedheeni ani si gurshuu wallaalee wayinnis naaf galuu isee dundee raakib akkan waliin inta canaanna'ee jechuudhaan deebii deebisee fi yaaduma akkas jechaa jiranuu raakibeel
kashiniidhaa gara saalonii nyaataa irratti deebite. Innis kooblaanii gisee taphatanii maal taphatan maal koflitan nyaata gubbaa teessanii nyaanni kibrii qabaa akkasin jalaan dubbanne nyaadhaa jechuudhaan deebistee fi ayi jedhanii lamaan isaanuu garuma isaanii keessatti koobla isaanii itti dhaga'ame. Haaluma kanaan osoo walitti jiranuu Kiruubeel fi Tsinaat rafanii jiranii Tsinaat irriba keessaa binan jettee Kiruubeel gisee ilaaltu Kirraa yaa waaqayyoo koo jaalallee koo naaf kennite ati naa barreessitee naa eebbistee abbaa manaa koo naaf kennitee jirta jireenya kan koo hunda akkan isa waliin jiraadhu ati na gargaari jechuun halkan keessaa kaatee waaqayyoo fi gaafachuu kadhachuu jammartee osoo ishiin akkas gootu innis dingata bineenetti jedhee ka'ee haaluma kanaan osoo jiranuu Kiruubeel jaalallee Kirraa ishee duraatiif mana ciisichaa Kirraa wanis immoo mana ciisichaa isa duraa keessaa utuu ishiin ciistee jirtu inni gara ishee deeme sanyii ani baay'ee si jaaladha jechuudhaan ishee irratti kufee isheenis akka malee dhoofte innillee maxaxii jaalala sanniitiin kan marfamee baay'ee tokko kan dhuge waan ta'eef isaaf hin galle sanniitti fakkaattee irra ciisuudhaan waan baay'ee ishee irratti buuse isheenis afaaniin dubbachuu hin dandeenye hadagaan yeroo darbee waa'ee barbareetiin manatti dhufamee sagaleen ishii handafatiin ishii waan cufamee baay'ee tokko kan malee dinqiti jettee karra afaaniin dabaddabu sila dadhabdee harka ishiitiin girgiddaa dabadabdee aggaxaamii ta'ee sanni jedhee giseen irratti lafa'ee ishiinis akka malee irraa dhooftee cibriik akka fiidee dhuftee maali huu jettee iitee fi macarrashaa irratti sanni miti maal taatee jedhanii addaan qabanii ergasanii Kirraan illee dhufee Tsinaatu መጨረሻ ጭብሪጌን ጌሴፊ እይቴ ኪራ ጽናት ፊገኒ ምንድነው ማልቱ ዳለቴ namni rafuu hin danda'u sa'aatii kana maaltu isin iyyisiisa jechuudhaan gara ciisichaa bishaan fiddee Kiruubeel irratti fuula isaa irratti dafa'anii gisee dafaan waan tafattaree tokko hoomayyuu hin beeku amala hin qabne macarrasha gubbaarra maaltu dhalatee wantan balleessi jira jechuudhaan Kirraa gaafate Kirraanis bakka amma ka'ii ba'ii gara ciisicha keetii deemii kilaasii kee galii borga nama haasofnaa jechuudhaan deebisee fi innis bakka homaa gochuu hin danda'u maal inni narra jiru waan naqabe mujjii keessa koo naqabe jechuudhaan haala kanaan deebisanii fi innis macarrashaa gubbaa gara kilaasii galee Kirraan cibriik bakka ati asumaraa fi waan tokko dhukkubellee deebi'eetillee dhufee kan sirrabbash hoo ta'e dhugee jira waan ta'eef bakka iyyitaa nu waamta jechuudhaan cibriik kaasee cibriik mooyyuu ara ana sirrafu kilaasikoo saalonii gubbaa rafa jechuudhaan deebistee fi isheenis hin ta'u waan namni siin jedhe agii halkaniin iyyisiisin jechuudhaan Kirraan deebisee fi Tsinaatis bakka singee hulgisee ciqii malee yeroo hunda maal inni jedhu jaalallee isa duraa Kirraan ija keessa laaluudhaan dubbachuu hin dandeessu andabatii ishii barbaree isa duraatiin waan ishii gudda'eef dubbachuu sila hin dandeenyeef jechuudha. Ijaan ilaalti malee afaaniin dubbachuu hin dandeessu. Kanaafuu bakka ciqciqii keessan isatii arafaatti rafa bakka namni tokko halkanii rafuu hin danda'u jechuudhaan Tsidaat garmalee tokko aartee gara kiraasii ishii baatee deemtee ta'u Kirraa wayya garuu guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko anaafis na darbuu danda'a jechuudhaan cibriik Kirratti dubbatte Kirraan iyyi kee koo nuufii mitiitii ollaa hundaaf in tarrafa kanaafuu arrafitii waliin rafi jechuudhaan cibriikitti dubbatee loleen biraa ba'ee cibriikis jaalallee Kirraa ishii duraatiif bakka ati asiin qarqara rafi ani immoo gara girgiddaa xaanee rafaa wanna hundaafuu natu dura ageeya makalaakalaa naaf ta'a jechuudhaan balaan isa dhufee muddannoon dura akka nama muddanne jechuudhaan girgiddaatti naannaatee isheenis garmalee aartee balbala cuftee gara ciisichaatti
deebitee yaa ta'u malee ganama yeroo lafaa ka'an kurbeelii fi kiirraa fi obboleessi maaltu tafaxxaree jedhee gaafate. Innis maal taatee yeroodha yerootti ani gochaatee hojjechaa jirtu obsaan ture, amma garuu siif obsuu hin danda'u, kanaafuu ofitti deebi'i jechuudhaan kiirraan gorsee maaltu badee jennaan akkatti koo ishee qabdee turte sanni ajattee baay'ata karaa turte cibriikis ishis ganama dhiifama gaafadhu maal ta'aa jirta gara mataa keetitti deebi'i jechuudhaan kanumaaf sa'aatiin natti gubatee hojiin deema jechuudhaan gorsa kennee fi deeme yaa ta'u. Liinaan deemee daabboo qursii bitii kootu jedhanii ganama gara suuqii erganii turanii yaa ta'u malee isheen daabbicha bitattee gara manaa yeroo dhufaa jirtu caalaan duuban fiigee gateetti ishii dha'ee wayinii liiniyyee bakka nagaannaa dhuftee daabboon guyyaa darbinaaf kennite koo baay'ee tokko kan bareedudha garuu eessaa fiddee baay'ee mi'aa jechuudhaan itti dubbate. Isheenis liinanis eheera kanas na harkaa fudhachuu barbaadde jechuudhaan gaaffii gaafatte. Inni akkamitti akkan beela'ee jiru ati koo hin beektu jechuudhaan caalaan mataasaa asha'achaa ergaa harkaan laqama godhee fudhate. Liinanis burdii ishii buustee gara malee aaluudhaan gara kiirraa fi kurbii obboleessatti deebite. Innis gisee ishiin deebitu lamaan isaanii taa'anii gorsaa jira ture. Innis liinas ishees gisee amma deemiti dhiifama gaafadhu osoo nu ga'uu baanne koo mucayyoo irratti gocha hin taane badii tokko raawwattee turte. Kanaafuu guyyaarra gara guyyaatti amalli kee deddeebi'aa badaa jira waan ta'eef of deebisi jechuudhaan kiirraan itti dubbate. Innis guddaa tokko gadi gaddee mataasaa lafa gadi qabatee taa'e. Yaa ta'u malee osoo haaluma kanaan wal gorsaa jiranuu liinaan fiigdee mana seentee baay'ee tokko gadi aartee ani isa godhuu baannaan ani liinaa miti jettee fokkoraa jirti maal taate jechuudhaan kiirraan gaafate. Daabboon obeerree qursii dhafteenya si eeggachaa jirra jedhee isheenis gadda malee kana malee fokkortii malee kana ta'e akka wanta kana naquun namni daabboon irraa fudhatan jettee dubbachuu hin dandeenye. Yaa ta'u malee oduma akkasuma haaluma kanaan jiranu bakka ana sa'aatiin natti ga'ee nan deema Tsinaatoo dhuftee daabboo biti jechuu jedhiin qursii isiniyaa fiddu liinaan akkuma argite jechuudhaan itti dubbatee obboleessatti kiirraan ka'ee gara hojii deeme. Innis guddaa tokko kan nama gaddisiisudha. Akkasumas odoo jechaa jirru goddanyaa fi obboleettiin kiirraa jaalallee keetiin ani gargar si baasuu keetiif guddaa tokko dhiifama jechuudhaan caaltuu fi boontuun waliin haasa'aa turanii. Boontuunis ani fuulduraaf ammaaf oduu hin ta'in gara fuulduraatiif kanan isa jaaladhe ture. Kanaafuu ati badii tokko hin balleessine garuu mooyyuu na cinaa teessee silasaa badiis ta'ee yakkas inni raawwate natti immoo hin barbaadu. Bakka kifuusaa aga'uu hin barbaadu jechuudhaan deebistee fi caaltuunis maaliif akkas taate hin jaalatta jechuudha. Egaa hoo jaalatte hedduu keessa seenee ani gargar si baasuu keeyyaaf baay'ee tokko dhiifama jechuudhaan deebistee fi jaalalaan isaaf qabu duraan bootan isaaf qabu guddaa ture garuu amma immoo waan fi walittis deebuu dandeenya dhiisuus dandeenya garuu hamii isaan aga'uu hin barbaadu jechuudhaan deebistee fi akkamitti garuu xiqqeetii guyyoota keessatti jaalala isaa taqabbaluu dandeessu. Ani ergan biyya deemee waan baay'ee na darbe jechuudha maaliif na uskita jechuun caaltuun gaafattee boontuunis maal jechuu keeti jechuudhaan gurra ofii qabatte. Liinaa fi naatiin muuzii bitatanii mannafashaa keessa ta'anii sila jiruu isaanii sila laayifii isaanii gidduu jirutti walitti himachaa jirte. Liinaanis naatiidhaan ani garuu koo በጣም የምትቀሽቲያ ሊናን ናፍ ተገበው መቃኒ ከናፍ እኮ ናፍ ተገበው ሀፍሲ ደርጎታ ጅዳሜ መቃና በኦ ቱሬ አኔ እኮ ጃለለ ኬቲን
makkataa naa taatee si jaaladhe malee dhiira meeqan jibbi jechuudhaan naati garaasaa bixxilfe gooti macarrashaarraa garmalee aarii naatiin innis bakka laali jedhee muuziitti kenne akka ishee zimgootu godhee chirsi tabaabalanii nyaata muuzii isaaniitti garagaranii jaalallee akka jaalala isaanii waliif himachaa waliin qacca'aa turanii. Yaa ta'u malee muruu fi gara muruufaatoo deebinee muruu immoo jaalalleen isaatii fi abbaa manaa ishee isa duraa balaa daa'immaatiin hedduu isaanii seenaa jirti. Innis manatti illee galuu didee daa'imni kun kooti moo kootii miti kan jedhu gurbeen baay'ee tokko kan gaddaa jirudha. Muruunis maaliif ala teessaa yeroo hundaa maaliif na dabba'ixa maaliif rakkini kee jechuudhaan. Jaalallee ishee gaafattee innis wannuma jireenya keenya keessa seenee jireenya keenya batabbatu kanan ala taa'ee isaan eessaaf eenyu akka ta'e eega bir jechuudhaan deebisee fi guyyaa darbee jaalalleen isaa isa dura haati daa'imaa mana dhuftee turte. Muruun manyitaa seentee aggaajii isheetii kan mana jiru bishaan naa kenni jechuudhaan bishaan gisee fiduufii deemtu isheenis dabdaabbee akka isaan lamaan gargar ba'an boorsaa ishee keessa gootee turte. Innis inni gaafiitti ta'ee yeroo hunda balbala gubbaa taa'ee kan eegu ture. Muruun baay'ee tokko jibbitee baay'ee tokko gadditee ana nan beektu moo jechuudhaan kan qorra keessa teessu baay'eedha sawunnatiin kan kee qorre jechuudhaan deebistee fi isheenis akka dabdaabbicha isa keessa gootee aggaasheen isaa manaa taxaraxarte. Ani koo wayi sitti himuu barbaade bakka muruun duraan sitti himuu dhufee muruu sila mana keessa jirtu kan oduu sitti himissi biraa deebi'e. Kanaafuu waan beekuu qabda jettee itti himte. Innis kanaafi uchi kun immoo han isheeti duraanuu ani muruun taxaraxarre jechuudhaan deebisee fi akka ishee taxaraxartuu hin barbaadu. Kanaafuu of eeggannoo godhii isheedha jireenya keessa diigaa jirtu kana arguu kootiif immoo zimnaan jechuu hin danda'u jechuudhaan deebistee fi innis yaa ta'u malee ati immoo kana ishee taxaraxaruu kee atis ta'e isheettis ta'e muruuttis ta'e akka hin dubbanne ati itti himuu keetiif yeroo ishee sinirratti naqaatu sin lamaan keessanuu dhiibbaa sinirraa. Kanaafuu anis ta'e atis ta'e akka nurratti naqaatu akka sirratti hin beekne jechuudhaan kan tana